Rakkoon Itoophiyaa keessa jiru oomishaa fi oomishtummaa irratti dhiibbaa ka'aa jira. Walitti bu'iinsa bakka adda addaan wal qabatee lafti hin qotamin hafee jira. Hongeen kutaalee biyyattii adda addaa keessatti mul'atus akkasuma dhiibbaa fidaa jira. Rakkoo alaa gama laaleen immoo waraanni Yukireenii fi Raashaa Itoophiyaa dabalee oomishi gara biyyootii addunyaa adda addaaf seeraan akka hin raabsamne taasisee jira. Kanaaf jecha bakka qotuun danda'amurra mala jabanaan qonnaa qotuun oomisha qonnaa guddisuuf gumaacha qaba. Godina Arsii Bahaa Aanaa Ixxoosaa ganda Gujii keessaa qonnaan bultoonni kilaastaraan qotuun isaanii abdachiisaadha. Waahil Afaan Amaaraa Keenedii Abaate godina Arsii Bahaa bakka naanna'ee daawwadhe biqilaa midhaaniin uffifamee ija namaa hawwataa jedha. Lafti godina sanaarra hedduun sanyii qamadiin uffifamee jira. Qonnaan bultoonni naannoo sanaa kan kana duraatti bifa adda ta'een maasii isaanii qofaa ture walitti dabaluudhaan tokko gochuun qotaniiru. Mala qonnaa kilaastara kanaa sababaan fayyadamaniif maaliif akka ta'e godina Arsii Bahaa Aanaa Ixxoosaa qonnaan bulaan ganda Gujii Habee Baadossaa akka ta'an obbo Fayyisaa Buttaa akkas jechuun ibsan. Nuyi barana kan hojjenne kilaastaraan hojjechaa jirra. Kanaaf kilaastara hojjennu kana haala ammayyaatiin hojjechaa jirra. Xaahoon sanyiin filataman qonna aanaa keenyatiin deeggaramneet qonna dirree as jiru kanaan deeggaramneet kilaastara kana baranaan waggaa 3ffaadhaa hojjechaa jirra. Kanaaf bu'a qabeessa kilaastarri jechuun walitti dhiyeenyu kilaastara kun bu'a qabeessa waan ta'eef kanaaf kilaastaraan hojjechaa jirra kun bu'a qabeessa waan ta'eef abdii guddaa irraa qabna. Of duras immoo kilaastarri kun kan cimee deemu yoo ta'e kana caalaa callaaf callo oomishaaf oomishtummaa ida'u waan dandeenyuuf kun baay'ee gaariidha. Baran xaa'oo dhiyaatee jira. Rakkoon qorichaa garuu akka baay'eetti agasmar aga barbaadamu san argamu baatu malee hin jira. Garuu kunis falaadu barbaadame kan qorichi kun argamu ta'ee oomisha barbaadamu san akka biyyattiitti argachuu hin dandeenye jedhuun abdii irraa qaba. Lafa hektaara tokkorraa oomisha hagamii akka galchuu danda'anillee obbo Fayyisaan gaafatamanii. Nuuf amma akka kilaastaraa kanaatti 40-50 ol hin arganne jennee abdii qabna. Abdii sun immoo kan waaqayyoo ta'a. Waaqa wajjin kana kilaastaraan kan oomishne kan jammaree hanga 40-45 kana sanis olis argamuu hin danda'a. Yoo waaqayyoo rooba kana rooba nagaa nu roobe kana caalaa arganne callaa oomishtummaa biyyattii sanaa hin daballe jenneet yaaddoo qabna. Kuniif immoo hundi keenya rakkateessan kan hojjennoo ta'e xiqqiidhaan kan hojjennoo ta'e oomishaaf oomishtummaa kana waan hin dabalamneef hin jiru rabbii wajjin hin dabalama jedhee abdiirraa qaba. Kana caalaa argachuu hin danda'a darran cimee deemuu hin danda'a kana. Sani amma maqaan 40-50 saniin olis deemuu hin danda'a. Ka'umsa keenya 40-50 kan jechaa jirru kun malee isa kan gargar jallaatii immoo kan kanaa ol caalaa oomishuu hin dandeenya. Maaliif waaqayyoo kan rooba kana rooba ragaan roobee nun ka'umsa isaati amma callaan tokko ka'umsa isaati kana caalaa. Sani ol deemuu hin danda'a. Ka'umsa isaa kanaa gadi ta'uun qabu kan jedhu amma kan sammuu keenya keessa jiru xiqqiidhaan hojjenne taanaan kan caalaa hin calleessine abdii guddaa qaba. Naannolee Itoophiyaa hanga tokko keessatti sababa walitti bu'iinsaan qonnaan qotamaa hin jiru. Naannoo keessanii garuu oomishi gaariidha. Gama keessaniin iddoo qonnaan hin qotamin hafe kan akka dandammachiisuudhaaf qoodi keessan maal ta'a? Naannolee kabiroo deeggaruu gama laaleen kan jedhuufillee obbo Fayyisaan akkas jedhan. Biyya keenya Itoophiyaan kee jettee amma Itoophiyaan wanti isa guddoon namni wajjin nyaannaa nama biyya wajjin nyaatudha. Kanaaf bakka isaan oomishnetti kan waraanaan ta'uu danda'a, roobuu baachuudhaan ta'uu danda'a. Kanaaf nuyi bahee akka biyya Itoophiyaatti hundi keenya gahee qabna. Namni bahee kan hin beeknis kan hin beeknis hin nyaanna jedhee nama kootu nyaadhu gorii buli kan jedhee biyyattiin tuni beekan nama bakka tokko wajjin jirtudha. Kana addunyaa gubbaatti kan beekamu wajjin nyaannee wajjin dhuguutu beekamaa bahe. Kanaaf waraanni gubbaa jiree oomishuu hin dandeenye kana oomisha asii jiru sun kan isaanii akka ta'etti abdii godhachuu qaban. Maaliif oomishni kun biyyattiin teenya ka'a. Itoophiyaa kan jirtu biyya tokkotu biyya teenya. Kanaaf oomishni warra qonnaa warra roobni durroobiin uumama oduu hin calleessin kan warraa fiifis warra immoo waraan irraa oduu akka isaan oomishni kan irraa hafi kun. Nuti gahee keenya qabu keenya homtuu hin jiru waraanni hin jiru kanaaf nuummoo isaaniif. Isaan yaadduu sammuutti qabanne isaanis kan keenya jedhee guutumaan guututti isaan abdii keessa godhanne isaaniif tanaan duras kennaa turre har'as hin kenna borus hin kenna eenyu waan waliin jiraatin eenyu walii dhaqqaba biyya alaatu nu dhaqqaba yoo nuuf
akka namaatitti walii dhaqqabne akka biyyaatitti akka Itoophiyaatti walii dhaqqabin namni alaa booda dhufa. Kanaaf nuyi kana oomisha amma rabbi kan nagaan galchu ta'e kan isaanii wajjin kan keenya qofaa muti wal qarqaarsi keenya aadaa keenya wajjin jirraa wajjin ollaa wajjin bullaa keenya isaanis lafti kumbuluun jiru eenyumtuu beelan du'uun qabu eenyumtuu du'uus hin qabu eenyumtuu kana rakkoo kana arguun qabu hundi keenya wal qarqaarree hundi keenya oomisha qabnu kan. Biddeena jiru namni walii kutee biddeen tokko kan nyaannu ta'e biddeena gimmaasha isaanii kennanitti ofii keenyaafis gimmaasha nyaanne yeroo kana dabarsine isaanis akka namaatitti akka keenya kanatti gaafa xurinni jiraate gaafa waaqayyo araarameef roobee isaanis qixa keenya waan oomishuu danda'aniif waan beeknu waan oomishuu danda'aniif kanaaf an kun kan keenya qofaa muti kan isaanii wajjin akka ta'e akka naa hubatu ni barbaada. Kanaan dursi qarqaara turre arras hin qarqaara abdii guddaan irraa qaba qarqaaruudhaaf. Itoophiyaan qamadii gara alaatti erguu yaadaa jirti. Waggaa dhufu ofii keenya dandeenye gara alaatti erguuf jirra ka jedhuuf obbo Faayisaan oomisha kana xiiqeffatanii hojjennaan ofii keenya irra darbine biyya alaatti waan hin ergineef hin jiru jedhan.